Maal akkana godhe yaa? Yaa miila kan hunda godhe gara jireenya. Eessa jirti? Eegi gadi. Yoo na dhiise na dhiise hin deeman hin bi'a waan na dhiise na dhiise yaa wanta citaan na citaan jiru na dhiise. Ina laal ilaala. Nagartanii? Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenya jira jirtu. Baga jiraattan bakkuma jirtanitti nageenya keessan isin biraa jiraatu isin jecha haaraan tana gaafa walitti deebinee jira. Har'a maal qabattee dhufte yoo kan jettan ta'e har'a dirqama obbolummaatiitu akkam viidiyoodhaan dhufu na godhe maali kuni jettan taatee jechuudha biyya tana keessatti yookaan bakka nuti jirru kanatti jechuudha waan ajaa'ibaati waan gartee afaanitti illee akkana jechuun namatti ulfaatu. Hedduu takka waan garaa nama nyaatu mucaa saahiba keenya irratti jechuudha aanee jaalalaa kan jedhamu beekuu dandeessanii viidiyoo jechuudha aanee warra olaanaa kana gubbaatti argitan jechuudha. Haati mana isaa yookaan jaartiin isaa qaama saalaa irraa murte jechuudha gara jabeenyaan yookaan sababa kanaatiif gartee guyyaa 3 akkana an viidiyoo gubbaatti ni arkee ijoollee yeroon gaafadhu dheenee bakka gaafachuu sodaannee akkana akkana jaaniitii bakka isaan garteemi maal keessa akka inni jiru an waan fedhellee haa ta'u dhaqeetiin baruu qabaa jeetiin mana isaa jechuudha dhufee hulaa duran jira viidiyoo jechuun kan isin waraabu jira. Innaa bakka yoo kanaa mijatu ta'e jechuudha seeneetiin viidiyoo waraabee bakka maal akka jiru isin agarsiisaa kan seenuu danda'u ta'e isin ammoo du'aadhaan na bira dhaabbadha. Inshaallah jechuun saniifuu mee hundaafuu maal akka jiru haa osoo anillee ijaan hin argine ijumaa walumaanuu kan arginu ta'a jechuudha maaliif kana hunda kun diinummaadha malee haati manaa haa jaartiin dhiirtii ta'e akka nama afur dhiirtii jechuudha dhalaa afur fuudhuuf hayyama jechuudha sababa kanaatiif kuni waan biraatii saniifuu asittillee viidiyoo waraabuun hedduu waan namaaf hin mijanneef suutattiin viidiyoo waraabaa deemu jira ulaa isaanii hin jira jechuudha orsiniif maal akka jedhu akkasii kunuu dukkana keessa jechuudha ulaa manaa akkanaa waan namni takka mana jiru hin fakkaatu jechuun gartee hedduu tokko sodaataa deemu jira inshaallah miisan du'aa dhiisan jaalala guddaa. Manni jechuudha kanuma na fakkaata. Akkuma argitan. Isa ulaan banaa. Aygantu ulaan isaa du'a isaa way kanuma manaa godhan. Maali kanuma waan tokko na godhee. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nama achi jira isa. Way way ajaa'iba Oromiyaa isaa biraa qabate. Ni fayyada. Wo? Hai. Oromiyaa biyya isa. Way maal baaboo maal tanaan dhibe. Hai. Asaan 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 Hoo maali qoy nama lubbuun keessuma jirti Asaan Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Yaa ummi akkuma godha namni akkuma godha yaa ummi. Akkana godhe eessa godhe qoy manaa namni takka qoy ollaan kun oduu dubbaan qabu. Inni matuu akkana godha yaa Asaan. Ansaar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ani, ani. Yoo akkuma godhe namni takka nama kan jiru akkam godhe duuni mucaan akka ilmoo namaa akkana gootee kana gootee tun godhee yoo inni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh? Ayyaa Oromoo Haala miila kan hunda godhe gara jabeenya namaa mee kun godhee diina moo ilmoo namaa akkana gootee giseen ifii gartee kana darsa gubba guurtee biraa deemtu maal akkan jiru beeku wallaahi mee akkamiin godhaa yaa amma akkam godhaa Bishaan qaamni yoo ta'an gartee mee viidiyoo irratti yeroo inni fidan dhugaan seene hordoftoota daawwattoota keenya akkuma argitan viidiyoo tana jechuudha wanti isin waraabu jiru ragaadhaa fi akkuma jechuudha alatti isin waraabuu kan danda'u haala inni keessa yeroo isin ibsaa jee achi viidiyoo isin waraabee ture san dura kunoo akkuma ol seeneen ulaan jechuudha banaa jirti ol seenuu danda'e akkana jira kun gartee mucaan du'aa fi jiru keessa jira jechuudha bakka kana booda dhiirummaa takka kan qabu jechuudha waa takka bakka mucaa barreessitee jirti. Ishiinis ammoo magaalaa tana keessa jirti taanaan garteemi. Maal akka abdattee ilmoo namaa akkana gootee namni abbummaa fedhee bartee namni nama qaba yookaan ishiin tuni ofiis jaartii isaa osoo hin taane duraan bartee diina wajji mana galuu jira. Aboo dhalaan diina diibiraa egaa godhan waan akkanaa kana qaba. Mee akkamiin godha ammaan tana oliin fuudha jechuudha. Akkuma mucaan akkuma argitan qaamni isaa muramee jira jechuudha. Qaamni isaa mee ilaala ilaala Oromoo. Mee tuni dila kana hunda jechuudha. Inni nama akkamiin waan akkanaa dhiirti takka jechuudha. Yookaan jaartii fuudhaaf jecha osoo hin taane dhiirti takka hanga afuritti fuudhuun adiidha. Sababa inni yookaan osoo isheen himin fuudhe jecha giseen fi viidiyoo waraabaa akkasitti wantattu waan seeneen. Yeroo dhufee argu jechuudha. Wanta gubbaa guutee akkanatti akka jira waatee jiru mucaan akkana jira. Mee akkamiin godhaa akhuwaati isheen jira amma mee akkamiin godha mucaa kana. Du'aaf jiruu gidduu keessa jira lubbuun keessa jirti. Mee akkamiin godha yaa uumamu. Aane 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 horiin afaanii fuudhaan yaa jiru hordoftoota keenya akkuma argitan kunoo. Mee mucaa kana bakka. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ummaan isheen doktortuu gootan agartee mi? Mee waa kanatti gartee isheen waa kanatti hin baatu waa kana godheeti. Yoo akkamii nyaara ittiin dabalatan. Hojjetu daawwattoota keenya mee isin du'aa maatii isaa dhaabbata mucaan ilmoo namaa agartee mi qaamni isaa murameeti foon malee wanni takka irra hin jiru jechuun waan hojjetu garaa nama nyaatu. Maal jee kan dubbatu hin beeku kan mucaa kan rafeessitee akkana gootee jechuudha ishiin dila kana hunda jechuudha gara jabeenyaa yoo kaa'u hogga waan akkanaa irra raawwattu tun hinaaffaa osoo hin taane diinummaadha malee waan biraatii miti. Ilmoo namaa akkana goote jechuudha. Ishiinis garuu magaalaa sana keessa akkanatti waa jiraatu hin teessu. Viidiyoo tana yoo kan argitan ta'e share share. Hoo mucaan akkuma argitan jechuudha du'aa fi jiruu keessa jira. Ammaan tana waa takka kophaa ta'een jira jechuudha. Waa takka furmaata hunda kan qabu waan bakka duraan illee namni takka ijoolleen akkanatti gaafannaa ta'uu deemee ilaalus gaanii akkana jaaniitiin waan fedhe ta'ullee dhaqeetiin ilaaluu qaba jee ogon dhufu ifaan dhaamaadha. Akka nama gartee qabrii keessa jirutti mucaa darsa irra guurteetii biraa deemte jechuudha. Kophaa isaa jira ulaan banaadha. Akkuma argitan qaamni isaa jechuudha. Oromoo akkuma viidiyoo irratti argitan jechuudha. Waa xiqqoo kaameraan irraa fagoo jira achi kaadhee waan jiruuf hedduu arguu dhabdan malee yaani mucaan foon malee wanni takka irra hin jiru jechuudha Oromoo. Maal jee baqaa dubbachuudhaaf ani hedduu takka miira keessa galeetiin maal akkan dubbadhu baqaa hedduu yaani na dhibu jira. Saniin viidiyoo sana akkana kanaaf taatu waraabu jira mee deemee jira maal nama yaamee haa kanatti waati waan tokko godhuu hin danda'u. Wanta qaama gartee bakkeen jirus ijoolleenis moggaa ijoollee hojii jirus hundaa fagoodha. Deemee yoo dafee nama rabbi moggaa ilaalee fuudhee haasina keessaa fi isin ammoo du'aa maal cinaa dhaabbadhaa hojii daawwattoota keenya haalli aanaa keessa jiru akka kana jechuudha. Kanaaf akkaan isa goote immoo jaartuma isaati. Dhalaan diinaa irraa eegaa. Ammoo ishiinis garteemi waa akkanatti hin jiraattu ilmoo namaa akkana goote jechuudha. Maaliif namummaan kamuu namni nama dhabe hin jiru. Ijaartii isaati gaa gartee shawwadameetii fi rafistee akkana gootee jechuun mucaa ta'u rafistee. Osoo ni deemu lubbuun isa keessaa waan hin jenne gartee ammaa tana waa takka baqa gartee furmaan takka wanti nan godhu danda'u jiru kophaa tiyya fuudhee yoo kana daawwatee isin du'aan dura mucaan akka kana keessa jiraa deemee isin dubamee ammaa tana akkam godhee isaa akkana jiru biraa deemee wanti jedhame fakkeenyaaf. Silaa fuudhee haakima geessuudhaaf qaamni isaa muraadha jechuun gartee mi'aanii asiin kophaa tiyya waan hin dandeenyeef. Akkana yoon dhisee deeme yookaan ishummaan dhuftee mijoon gartee diinaa ulaatti cufuu dandeessi waan ta'eef. Akki takka furmaanni takka waan nama kophaa ta'e godhuu danda'u hin jiru. Mee rutusuu daawwattee keenya du'aa wanaaf godha. Daboleetiin gartee mee yoo ijoollee takka moga yaame asumatti akka namni gartee naa dhufu godha malee amma akkana dhisee deemuu garaa hin danda'u waan ta'eef. Hin dabalaa fi isinillee gartee harkaa mee ilmoo namaa jechuudha akkana gootee dhugaan fi tuni. Bro, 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 bro. Halo, bro. Eessa jirta? Awwa daddafii na kootu mana aanee na kootu daddafii ijoollee wajjin hunda yaami aboo aanee gartee mi du'aa jiru keessa jiraati akkuma viidiyoo irratti argine san gartee mi awwa akkasittiin oolama hin laala jee giseen akka manatti godhu kophaa isaa mana keessa jira awwa daddafii na kootu ijoollee na fuudhi jiiti mucaa qaamni muraadha kaawwa rabbii jiyaan kophaa tiyya waa takka tun godhu ilaala jechuun kophaa tiyya akkana dhiisee deemuu hin namaareetiin akkan godhu waa takka furmaata takka dhabeen sirra dawwalee mucaa biraa deemuun na wanti tiyya daddafii koomee. Kophaadhaa miti kaa ijoolleedhaa miti hojii bunee haakima geessina naa takkaa umrii akkanaa argineeni. Yallaa fedda kina dhaqqabi. Bakka asuma si eegaa asuma godin si eegaaniiti. Eessan deema kana dhiisee akkamitti biraa deemaa miti ammallee homaa miti. Dura. Eessa jirti? Maal taate? Maal si fide sin irraa dhufe adeesaa dhufte. Maaltu si fide? Maaltu si fidee maali ani suma laalu dhufe. Numa maal nu laaltu duraan nu laaltu har'a nu laaltaa dhufte? Maal barbaade dhufte? Eessaa dhufte gaguma nan gabbeetti? Dhufe dhufe mucaan Maaltu si fide mana miti? Mucaan laalu dhufe. Mucaa maal laalta? Maal mucaan keenyaa Maal laalta akka tana dura wal godhutti dhusan maal dhuftee laalina waan wal akka tana dura wal godhutti dhusan? Maaltu si fide? Ani isuma laalu isuma Maa nu laalta? Maa nu laalta? Ture eessan jira isaa? Maa nu laalta? Eessa jira? Hin beektu bakka jiru. Isuma laalu dhufe. Isuma laalu dhufe. Isuma laalu dhufe. Isuma laalu ani laalu dhufe. Ani maal laalta? Ani duraanuu laallee nu laalta. Ani laalu dhufe obboleessa kiyya laalu dhufe ani. Obboleessa keetii ani obboleessa ni qaba. Ani obboleessa kiyya ani obboleessa kiyya. Obboleessa keeti. Ani keenya. Baga dhufte gaatii wajjin jalatti isinirraa murasiifsa. Ani keenya. Akka isa godhaa si godha asii kootti isa bira gatti. Dachii Dachii maal isa gacheen isa bira tachi siqi. Siqi. Gatii gaarii biratti ol hin deemin siqi. Kuyi olti hiikkata ani biratti. Akka isa godha kana. Ani garaa dhufte ati obboleessa aniti gatii gaarii biratti. Gatii. Gatii. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota keenya kunoo qoricha kiyya qopheeffadheetiin hin taa'utti hin jira nama haala jedhee laala jee dhufee mana kana seen akkanumaan godhe akkuman isaan lamaan godhan akkuman akka haanee godhe mucaa godhee agarsiise kan haganaa dhufullee akkanumaan godhaan jedha inni waan kiyya kana agartanii.